Suuraa yaadannoo koo. Dukkana cillimii baay'ee sodaachisaa, nyaatama dhidhimii walii wallaalchisaa, deemuuf hin mijanne, ilaaluuf rakkisaa. Achi keessa dhaapheen if arguuf watwaadha, kaleessa koo gaabbeen quba ofirraa nyaadha, sagaltoo na waama, eenyuufan awwaadha. Gamasii gamanaa iyyanii na waamu, hunduu akka garaasaa natti fayyadamu, an dukkana keessa anatti hin argamu, hin beeku waliisaa eenyu akka na waamu. Ka'ee itti adeemuuf dukkanni hin jabaata, boolli fuuldura koo waan jiru fakkaata, kanaaf ejjennaan koo adeemsa sodaata. Yommuu dukkanichi anatti maggalu, yaadi garaa kootii waan godhu wallaalu, akka ifni dhufu tasa namaan galu. Yoon iyyee watwaadhes kan koon dhaga'amu, gurmuun diinota koo naannoo koo garmaamu, na gabroomfachuudhaaf iyyanii na waamu. Sagalee bineensaa kan warra halkanii, ifa koo dhidhime keessa na arganii, koorrisaa fooricaa yuusanii harqanii, iyyanii wal waamaa natti ilkaan qaratu, foon kiyya kukkutuuf as natti maraatu, akka natti fufnaan gargar na ciratu. Warreen akka yeeyyii ilmoon waraabessaa, kanneen akka waangoo cuucoon wal diigessaa, anatti marsanii naanna'aa naannoo koo, saamanii onsanii fudhatan qannoo koo, arguuf ariifatan gidiraaf weennoo koo. Anis jedheen yaanne ija ifaan argaa, eenyutu na oolchaa hamoota kana harkaa, dhaapheen iyyee boo'a dukkana walakkaa. Kanaan otoon jiruu abdiin kiyya duufee, roobni akka malee yandoon samii dhufee, abdiin olii qabu hurriin natti cube. Cabbiidhaan aleelee mataa na buruksaa, laaffisee mogolee na miidhee lolaansaa, akka itti jabaatu safuuya qorrasaa, jechaan hin ibsamu fayyaa nama gogsa. Bakakkaan samiirraa gamanaaf gamasii, tasa argeen beeku qaqawwee akkasii. Funyoon rooba samii haamilee koo hudhee, iyyaaf waca sanaan gurri koo na duudee, harkaaf miilli gogee kashiina hadoode. Anoo kanan eege amma narraa caamaa, hawwiin koos arguudha ifa aduu ganamaa, ayyooman tilmaamee iji koo na jaamaa. Kana qofa seetee qorri hamaan dhufee, innis hamma humnasaa takka na hurgufee, balbala gammachuu anarratti cufee, anis yoonaaf gamu of wallaaleen kufe. Haamilee na cabdee abdii koo dhumtetti, onnee koo gaggabdee argansuu cuftetti, lubbuu kootii ba'uuf mormatti dhuftetti. Humna koo isheedhumaan ija kiyya saaqee, abdii du'a boodaan xiqqoo wawarraaqee, kan hundumaa keessaan ifa xiqqoo arge. Halkanichi cimee yeroo dukkanaa'e, akka waan qarreeboo anatti naanna'ee, tuullaaf kooba cabbii narratti wal ga'e. Qorra akka sammaatu lafee koo na raase, karfaffuu samiirraa natti dhangalaasee, lolaa lafa jalaa anatti lolaasee. Sagalee dukkanaan caraanee wal waamu, gurra koo na duuchee haamilee koo saamu, gaafas yooma yaade akka inni oolamu. Ifan xiqqoo arge sana hamileeffadhee, abdii na baqate ofitti deeffadhee, ammas xiqqoo turuuf obsa liqeeffadhee, achuma keessattan haala mijeeffadhe. Isheen naaf baate sun ifni koo ganamaa, narraa gaggeessitee iyyaaf waca hamaa, hammam ulfaatuyyuu argadheera caama, dukkana sanarraa anaaf wayya amma. Garuu maal godhaatii kanaan yoom xumure, lolaan halkan sanaa gufuuf haafa guuree, anaa of dadhabe kosii wajjin haree. Bakkan kufe sanaa fuudhee na gangalchee, digdiqa rakkinaa narra garagalchee, gufuuf biyyootima anas dabalatee, humnan jirre sana dadhabaa argatee, bakkan jiruu fuudhee karaatti na gate. Warri obbo Tulluu warri ganda gamaa, subiidhaan ka'anii obboroo ganamaa, manaa gad ba'anii yommuu argan caama. Warri ollaa sanaa warri abbaa mirree, lafti yoo bari'u loon yaasu mitiiree? Loowwan karra guutuu jabbilee isaanii, ganama subiidhaan natti bobbaasanii, sawwan karra dhibbaa narra yaasanii. Ana nama roobni halkan guutuu miite, booqaaf daaleen dhufee gadi na dhidhiite, funyoon abdii kootiis dabalamee cite. Ejjennaa sawwanii, kotteewwan sangootaa, kaachoowwan fardeenii, dhidhiittaa harrootaa, kan hundarraa hafee namni ni jiraataa? Jedhee keessi kiyya ammas of gaafata. Isa duraa caalaa ittuu of dadhabee, lafeewwan koo silaa cabbiidhaan caccabe, na keessaa harca'ee bakka bu'en dhabe. Kan ganni ajjeese bonni maqaa fuudha, hiree jiruu namaa qooda ishiif safuudha. Ammas abdiin kiyya mamancaatee duutee, qalbiin na joonja'ee haamileen na buutee, ulee jiraachuu koo haalli narkaa fuutee, anaa humna dhumaan ija banee laalu, lakkaa ba'aa jira aduun inni caalu. Namoonni ollaadhaa abbaan loowwan sanii na hirkisaa jiru naannoo koo marsanii anatti mul'achuun abdii koo ol kaasanii. Wanti ta'ee darbe hundumtuu sababa, wanta ta'uu qabuuf mataa isaa qaba. Dukkan xiqqoo keessaa cimaan yommuu dhufu uumaan koon barbaanne achitti akkan hafu mijateera jedhee marmaradhee rafuu. Iyyiif waci suni sagaleen bineensaa cillima harkanii dukkanicha keessa hundumtuu gab jedhe yandoo sana keessa. Roobni cimaan roobee cabbii gadi dhiisee bineensota sana anarraa fageessee qaqawweessi samii olii balaqqise jal'oota naasisee wangoo rombisiise akka isaan nan miine boollatti deebise. Roobni daangaa darbe lolaasaa lolaasee haafa wajjin haree karaatti na baasee dimimmiisa xiqqoo ifni aduu baase tullaa cabbii sana akkashii narraa baqse jiidhaa uffata koos xiqqooshee naaf qoorse. Loowwan naannoo sanaa anarra taranii digdiqaa fi tima gannarraa haranii fayyaatti awwaalamuu foonkoo baraaranii gufuuwwan gurguddaa anarraa kaasanii akkan mul'adhuudhaaf ifatti na baasanii argamuu koo kanaaf sababa kaasan. Gurraacha dukkanaa isa akka sammaatu bineensa bosonaa na balleessuuf kaatu fayyaa na liqimsuuf natti hamuummatu. Rooba samii keessaa anatti gadhiisee gufuun gangalatee anarra gad ciise hundumtuu wal ta'ee dukkana koo ibsee akkan badeen hafneef baasee na mul'ise. Kunoo har'a jira hundumasaa darbee uumaan koo nan ganne harka koo na qabee tarkaanfii isa caalu galataaf na dhaabe. Biyyoof kosii sana hundaa hurgufadhee simboon naaf deebi'ee bifa namaa uffadhee haamileen koos cimee har'a jajjabaadhee bifti koos deebi'ee namayyuu fakkaadhe. Ba'uu aduu kiyyaa sirriitti ilaalee gaarri kaayyoo kiyya tullootarra caalee har'as faanni kiyya fuulduratti malee suuraa yaadannoo koo taateewwan kaleessaa copha qalama koo cobsee babarreessaa dachaaseen ol kaa'ee seenaadhaaf hafteessa. Yaadannoodhaaf.